Rabbiillee sallallahu alaihi wasallam yeroo hundallee osoo ta'uu baatu ni qalladan, ni qoosan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaaf tokko manguddittiin takka dhuftee Nabi Muhammadiin bira, "Yaa Rasuulallah, akka Rabbiin jannata naa kennu du'aa'ii naa godhaa," jettee Rasuula Rabbiiti. Isiin manguddoodha. Rasuulli achi ilaalanii, "Bar manguddoon jannatan seentu," jedhee Rasuulli Rabbi. Rifattee osoo boosu ulee isii qabattee ulee isiitti hirkataa kutte. Achii Rasuulli Rabbii duuka erganii nama isii faana, "Akkas jettanii naa himta," jedhe Rasuulli Rabbii. Manguddummaan osoo hin taane, manguddummarraa gara dargaggoo gadi deebitee umrii shabaabummaatiin jannata seente jechuudha jechuu kiyya jedhanii Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Gaaf tokko namtichi wahii fiigaa dhufee Nabi Muhammadiin bira, "Yaa Rasuulallah, imala deemuu barbaade, waan yaabbadhu naa kennaa," jedhee Rasuula. Jennaan Nabi Muhammad, "Maarree ilmoo gaalaa sii kennaa," jedhee Rasuul. Ilmoo gaalaa. "Ilmoo gaalaa maal itti godha, yaa Rasuulallah? Karatti na harkaa kufti," jennaan, "Gaallummaan guddaan ati yaabbattu kun ilmoo gaalaan turre," jedhe Rasuulli Rabbii. Gaa kan hundi isaatu ilmoo gaalaati jedhanii, gaalli lafarra jiru kun marti dur ilmoo gaalaa ture. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam, sahaabonni, "Yaa ergamaa Rabbii, ati yeroo hedduu, yeroo tokko tokko ni qoostaa, maaliif qoostaa, maa taphatta?" jennaan, "Dhugaadha, nan qoosa, garuu wala aquulu illaa haqqa, dhugaa malee hin jedhu," jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Namtichatu seenaa kana Aliyya Xanxaawitu himaa rahimahullah. Bara 1960 keessa Toyotaan beeytanii, makiinaa Toyotaa tan namtichi yaabbatee oofee gammoojjii keessa amna fagoo deemuudhaaf bahe. Osoo deemu jiru karaa gubbatti namtichi wahii itti dhufe, manguddoon harka jala qabatee, "Na seensisii," jedheen naa dhaabe. Dhaabee fi ispaaltiileen hin jiru akka dur. Seene namtichi gabbiinaa seene. Ammas osoo deemu jiran ammoo Toyootaa tana gubbaa saaxinii reeffaa, reeffa itti fe'an, saaxinii reeffaa feetee deemu jirti makiinaan. Namtichi ka lammaffaa dhufe kun, ka lammaffaa harka jala qabate kun, bootaan iddoo waan hin jirreef gabbiinaa keessa, fuuldura makiinaa keessa, "Duubarraan bahii taa'ii," jedheen ka lammaffaa kanaati. Dhufee namtichi makiinaa duubarraan bahee saaxinii reeffaa san biraan taa'e. Saaxinii reeffaa immoo duwwaa jirti. Achi osuma makiinaan deemtu roobni roobe. Roobni roobnaan rooba jalaa baqadha jedheeti saaxinii reeffaa banee yoon ilaalu duwwaa waan jirtuuf keessa seenee ofi cufe. Yoo inni ofi cufe makiinaan deemu jirtiimi. Ka biroo kanatti harka jala qabate ammallee. Ka lammaffaa dhufe kanaan illee "Duubarra bahii," jedhanii ka sadaffaa seene kana. Ka sadaffaa kun immoo saaxiniin tun reeffa qabdi jedhee amane. Irrumaa siqeetiin taa'e. Osuma hima deeman roobni roobaa jira beek. Namtichi saaxinii seene, ka rooba jalaa saaxinii reeffaa keessa seene sun, roobni kun caame moo hin caamne ilaala jedhee saaxinii harka olillee hin banne. Yoo inni akkan ol fuudhee harka asii gadi baasu, ka asirra jiru kun nama dure, ruhiin itti deebite jedhee makiinaa gubbaa of darbee achitti garagalee du'e jedha. Akkanatti du'a namni akka itti du'uu fi bakka itti du'u hin beeku. Taarika ajaa'ibaati. Aliyya Xanxaawitu himaa. Ulfaadhaa, galatoomaa, bashannantanillee da'waallee muhaadaraallee har'aa miti, waggaa 13 ol iddoo kanarraa lallabamaa ture. Madrakiin kun madraki culama'aa fi du'aata hedduu nu dura to'atee qabatee simatee ture. Irra deebi'uudhaan ammallee uummanni Naayiroobii ka gaafa san duniyarra jiru, ka har'a akiraa jiru jira. Ka utubaa kana gadhaabee gaaddisa Islaamaa kana ruuhii itti godhee ulamaa kana simatee qubsiisee gara akiraa deemillee jira. Ka osumaa duniyaa gubbaa jirullee biyya jijjiiratee Awurooppaa fi Ameerikaa biyyoota adda addaa keessa godaanee haga Awustiraaliyaan bahutti jira. Warra lafa jalatti mana jijjiirate jechuun akiraa deeme sanii jecha galatoomaa jedhu waan hin dhageenyeef jarri Rabbiin isaanii haa araaramu. Rabbiin isaanii haa araaramu. Caffee jannataa keessa Rabbiin isaan haa qubsiisu. Warra ammoo as jirtan, har'a as jirtan kanaa fi shabaabni waggaa 5, waggaa 6, waggaa 10, waggaa kudha wahii as jirtan. Ka warri waan kana hojjetee biyya adda addaa deemu ka tarii sagalee kana dhagahuun malu cufa keessa Rabbi isinirra haa jaallatu. Ashaaraa seenaa, hojii bareedduu, fakkeenya dhalootaa, daandii dhaloonni kun irra deemu lafa keessanii. Addunyaa akiratti wanni xiqqeenna jedhamu isin waliin gahin. Ulfina addunyaa akiraa Rabbi isin haa uffisu. Uffata ulfinaa Rabbi isin haa uffisu. Warra Gaaddisa Islaamaa irra deddeebi'ee galateeffachuun barbaada. Durirraa qabee warra waan kana bu'ursee fi warra haga har'aatti jala deemee sagantaa meeqa, haala meeqa qindeessee, ulamaa isin jaallattan, du'aata isin jaallattan asitti isinii fidu. Yeroo tokko takbiiraa hawwitu naa jedhaafi. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkasuma ulamaa keenya, ulamaa gurguddaa laffaatii dadhabbii bara dheeraa qaban isinirraa ulamaa hedduu jira. Kan gariin keessan beektanii fi kan gariin keessan hin beekne, baadiyyaa magaalaa biyya kanaa keessatti, baadiyyaa kanarra, magaalaa kanarra achi siqanii dhudhukatanii tata'antu jiranii, warroota katamaa keessa jiran ka waan isin gaafattan hundaa deebii ta'anii, gaaddisa isinii ta'anii, laga Nabi Muhammad irraa dhoohe isin obaasanii, sallallahu alaihi wasallam, ka akka Sheek Muhammad Waadoo. Mee takbiiraa naa jedhaafi. Allahu akbar. Akkasuma Sheek Anawaar, nama yeroo ammaa minbara madrakii da'waa harkaa qabu, akka miidiyaa ummata Oromootitti madrakiin guddichi mariin miidiyaa Islaamaa harka jiru yeroo ammaatti Sheek Anawaar. Takbiiraa naa jedhaafi. Allahu akbar. Balbala isaan cufanii, qaawa isaan qabanii taa'u jiran, har'a waan isaan jiraniif beekuu hin dandeenyu. Rabbiin umrii isaanii keessa barakaa nu haa kaa'u. Akkasuma ulamaa keenya hunda maqaa dhahuu hin danda'u. Cufa keessa Rabbi isin irraa haa jaallatu. Dhaamsi sa'aatii gabaabduu naa kenname keessatti isinii dhaamu, Islaamummaan amantii waa hundaati. Jireenya har'aatii fi jireenya borullee isitu harkatti qaba. Ulfinaa fi bareedina guyyaa har'aa ittiin bareedduu fi ka gaafa biyyee jala seentee dirree maasharitti ol kaatullee isitu harkaa qaba. Islaamummaan gaafa ilmi namaa bakka irraa dhufe wallaale, waan dhufeef wallaale, gaafa inni bakka deemu wallaale, isitu sadan san iccitii itti himee karaa qabsiise. Islaamummaan gaafa Qur'aana kan harkaa qabnu, gaafa Islaamummaan dhugaa qoma keenya jirtu, gaafa dhugatti Qur'aanni keessa keenya sochoosaa ture, hanga keessa keenya Qur'aanni sochooseen addunyaa kana sochoosaa ture. Nuhi kan osoo addunyaan rifeensa cirachuun beekne akka itti addunyaan rifeensa cirattu barsiise. Addunyaa janaabaa dhiqachuun beekne nutu barsiise uummata Islaamaati dur. Dhooqaa fi dhoqqee salphina addunyaa akiraa keessaa harkisee dirree tasgabbii fi nageenya jireenya qananiitti kan ol baase Islaamummaadha. Ummata gosaawwan caccabsee, jabaan laafaa nyaatee alanshee gad deebisee, abbaan qabeenya hiyyeessa daaraa godhee, ka humna qabu biyya abbaa biyyaa tahee, daciifni laafaan biyyarraa bahee, namni falaa fi mala hin qabne, gosti xixiqqoon imimmaan haqachuu malee takkaa mataa ol qabattee hin beekne, Islaamummatu fuudhee dirree walqixxummaa irra kaa'e. Hin agarree guyyaa Arafaa mootiin fedhee achi dhaabbate sandala uffata, naxala shabaxii uffata. Birrii miliyoonaa fi kumaatama konkolaataa yaabbatu hundi isaan dalagu achitti. Sadarkaa fi qabeenyi jabeenyi hundi achitti wal qixxaa'e. Dirri Arafaa dheengadda dabarsine sun maali? Islaamummaan dhala ilma namaatiif akkamitti Islaamummaan ilma namaa tokko goote isitu lafa kaa'e. Dirreen Arafaa qofti mataan isii suuraa Islaamummaa bareechee mul'isu. Gaafa Quraana kana keessa keenya jiru nutu Liibiyaa banee, gaara Sindii gubbaa bahee azaanee, Hinditti masjida keessa tolchee azaanee salaatee, Jaappaaniin dhayidhee laga Qawqaas gubbatti faradoo hidhanne Islaamummaadhaan. Gaafa Islaamummaan jiru keemistirii oomishnee addunyaa kanaa kennine Jaabir bin Hayyaan, gaafa Qur'aana harkaa qabu. Gaafa Qur'aana kana harkaa qabu ji'oogiraafii addunyaan tun hin beekne, waggaa 850 dura kaartaa ardii tanaa mul'ii isiitii fi kallattii lamaan isiin jirtu kaartaa Ameerikaa lamaanii keessa kaa'ee Al-Idruusitti addunyaa tana barsiise Islaam. Gaafa Islaamummaa tana harkaa qabu Abbaas hayyuun beekamaan biyya Faaris Iiraanii isatu xayyaara yaalee waggaa 1000 dura. Xayyaarri kan yaalame seenaa keessatti, seenaan dhugaa ka ijoolleen lamaan Ameerikaa waggaa 150 wayi dura xayyaara yaaltee jedhatu oomishe jedhamuu miti. Ilmi namaa shimbirroodhaan qixxaahee bararuu akka qabu namni awwaala ilaalcha san lafa kaahe Abbaas bin Firnaas, lammii biyya Iiraaniiti, Muslim. Gaafa addunyaan herreegan beekne, walqixxummaa maaliin walqixxeessanii, maaliin adda qoodanii, maaliin hiranii hin beekne, lakkoofsa Masjida Aljaami'ul Kabiir fi Bagdaad, Bagdaadiin keessa teennee Muhammad Al-Khawaarizm eda'uu, hir'isuu, walqixa baay'isuu jedhee addunyaa tanaa kennee har'a yuunivarsiitiin hundi ittiin barataa jirti. Gaafa lakkoofsa tokko hin qabne, addunyaan 200 fi 300 jettee jechaan fayyadamaa turte lakkoofsa, namni lakkoofsa tokko, lama, sadi jedhee lakkoofsa har'a Ingiliffaan beekamu kan ka Arabiitii miti bara. Ka Arabii ka warra Hindiiti. Lakkoofsa Arabii ati argitu ka warra Hindiiti. Garuu lakkoofsa faranjii har'a addunyaa marti ittiin fayyadamtu namni addunyaa kanaa kenne ummata Islaamaati. Masjida keessaa bahee bara. Masjida keessa taa'ee faraa'ida osoo qaraasisu, ijoollee faraa'idni dhibnaan laaffisuuf jecha eda'uu, hir'isuu, walqixa jedhee addunyaa tanaa gumaache. Gaafa Quraan harkaa qabnu akkas turre. Gaafa Quraan harkaa qabnu meeshotii jireenya ilma namaa laaffisan, meeshotii qonnaa ijoollee Ahmad Shaakirtu boombaa bishaan ilmi namaa har'a dhugu kan lagarraa harkisee manatti ka dhuguu danda'u godhe. Gaafa Quraan harkaa qabnu ijoollee Ahmad Shaakir. Har'allee citeen cinne, hammi muraasni nu hafe, abbaa WiFi oomishee addunyaa kanaa kenne, nama amma lubbuun jiru, nama umriin isaa waggaa 79 Ameerikaa jiraata, lammii biyya Masriiti, min ahli sunnati wal jamaa. WiFi har'a addunyaan itti fayyadamtu Islaamatu addunyaa gumaache. Maaltu kana godhe beeyta? Kalimatu iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Achiin banamte ulfinni, achiin baname guddinni, achiin baname dagaaginni addunyaa, miidhaginni addunyaa achiin baname. Salaati jedheen jalqabne, soomi jedheen jalqabne, madrasaa ijaari jedheen jalqabne. Iqra, dubbisi, baradhu jechuun dura waan jettu laalladhu, ejjechuun dura bakka ejjettu laalladhu, karoorsuun dura beeki, qindeessuun dura adda baafadhu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Iqra jedhee qofa dhiise. Kana qara hin jenne, waan Islaamummaa wal galu hunda qara'i jechuudha. Iqra samaa, samii qara'i, samii kana keessa waan ajaa'iba jira. Iqra il-arda, ardii qara'i. Iqra الدنيا، اقرأ الكون، اقرأ الفضاء، اقرأ البحار، عالم النمل والنحل، عالم الإنسان، اقرأ كل شيء ما لم يخالف الذي أمره. اقرأ isa dubbisi jedhu waan wal sin dhabsiifne qofa ta'u sani achitti barumsa hunda baradhuudha. Kanaaf teknoolojii fi saayinsiin usuulli hundeen isaa hundi gaafa Qur'aana kan harkaa qabnu Islaama keessa turte. Har'a garuu Qur'aanni itti hojjetamuu miti. Bulmaata addunyaa akiraanuu ta'uu miti. Sadarkaa Qur'aana qara'uu dadhabuu bira geenye, isa qara'uu, isa dubbisuu, isa adda baruu dadhabuu bira geenye. Suuratul Kahfiin guyyaa Jum'aa Facebook irratti post walii goone Suuratul Kahfi. Kun speakeriin nuu bana, kun televizyiina irra nuu ka'a. Yeroo mana seenee mana taa'u siyaasaa isan laala, diraamaa isan laala, fiilmii isan laala, muuziqaa isan laala. Yeroo manaa bahu Qur'aana irra kaahee manaa baha. Balbala itti cufee. Akka dubartii wayita manaa baatu hixaanaa fi uudaaf naddii qabsiiftee manaa baatu san, Qur'aanni manumatti namatti ni bara. Qur'aanni ka dhufeef manaa fi moo namaaf? Manaaf moo manaaf dhufe Qur'aanni? Namaaf dhufee mi? Garuu girgiddarra qofa laxxafne nuti. Girgiddaa qofarratti qul huwallaan achi gubbaa jirti, as keessa hin jirtu. Taappellaa gubbaa jirti qul huwallaa, baajaajiitu fudhatee olii gadi hin deemu. Qul huwallaa, qul a'uudhu rabbin naas, aayatal kursii keessa keenya kana hin jiru. Ka keessa keenya jiru ka biraati. Suuraa biraatu jira, aayaa biraatu keessa keenya jira nuti. Ulfinni ummata kanaa kan dura ummanni kun ittiin ka'e, ulfinuma saniin ummanni aakira ummata kanaallee dhufu ittiin ka'a jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaafa Qur'aana Rabbii harkaa qabnu lakkoofsa muraasaan sagaleen keenya dhagahamee addunyaa tana sochoosaa ture. Nama 12,000 qofaan 200,000 injifanne. Har'a garuu 2.2 biliyoona. Waggaa 50 ol Falasxiin bootte. Uummanni Falasxiin biliyeena 2.2 biratti sochiin tokko hin jiru. Zubaa akka tiisisaa gatii dhabne, ulfina dhabne. Wanti ulfina nu keessaa fuudhe, wanti gatii nu keessaa fuudhe, Qur'aana kana gatii biraa dhabne. Qur'aana kana lafa keenya Rabbi lafa nu kaa'e. Haga Qur'aana kana deebinutti, haga ulfina isaa deebinutti, isaan buluu, isaan hoogganamu, gaddaa fi cidha keenya, jireenya keenya hunda haga Qur'aana kanaan hoogganaa godhannutti ulfina durii sanitti hin deebinu. Sagaleen keenya hin dhagahamu, hin bareennullee. Addunyaa kanaafillee badhaasa taane. "Ukhrijat linnaasi" Rabbiin godhee nu erge san, badhaasa addunyaa kanaatiif isin kenne jedhe sanitti hin deebinu. Rabbi Qur'aana waliin nu haa deebisu. Aamin jedha. Qur'aanaan adda banne. Rabbi Qur'aana waliin nu haa deebisu. Itti aansee dhaamsi biroo waa'ee dubartootaati. Dubartiin namni awwala ilma namaa dhale dubartiidha. Wahiya Hawwaa. Namni awwala nabiyyoota dhale dubartiidha. Namni jalqaba biyya Makkaa qubate ilma namaa keessaa dubartiidha. Namni jalqaba bishaan Zamzamaa dhuge dubartiidha. Namni jalqaba dhiigni irraa jigee Islaamummaa kanaaf dhiiga lafa buuse dubartiidha. Dubartiin hortee ambiyoota hortee addunyaa kana guutte.